nama sadiitu hooggansummaa irratti abbaan biyyaa anaaje tokko bishaani tokko ibidda tokko kharaadha nama murtii isaan jiddu godhe immoo dhagaa kaayan dhagaan murtii kanne bishaaniin ati hooggansan taatu jeen sababninis bobbaa malee galan beeytu jeeti eega gaggaragaltee fiigicha gaggaragaltee galaanni gisee gaddeebi olli deebi'a jihaa mirga isaan laalu bitaa isaan laalu kallattii bichaa laallata ati hooggansa biyyaan taatu jeen namni biyya dura bu'ee deemu yoo akka fargaarii asii waatti cufanitti kallatu fuulduraa bichaa laale mirga isaa yoo laalin bitaa isaa yoo laalin bakka irraa ka'e masgiida irraa filamne sadi yoo laalin ummata achirra barsiisu yoo laalin tokkummaa hawaasaa achirratti yoo barsiisin diinagdee halaal ummanni keenya akkamitti horataa yoo laalin bakka irraa kaane san gaa'ila bultii halaal akkamiin namni jaarrachuu qabaa yoo laalin sagalee hawaasaa yoo bakka sanirratti yoo dhaggeeffatin hooggansa akkasiisan durarraa duba deebuu qaba dhugaan jirtus kanuma bobbaa malee galaa isa dhiba nuti arra bakka tana dhaabbannee kadubban hooggansa qabbanaawaa osoo hin tahin firijni ni jira beeyta firijni ni jira akka bishaanii qabbanaa'uus nu feesisu akka ibiddattis oowwuu nu feesisu jiddu gala deemna ni mari'anna ni mariisifna qaama yaada bareedaa qabu hunda ni hirmaachifna kuni kaayyoo keenya waan ta'eef inni lammataa eega hooggansa bishaan tahuu dadhabe bishaan maal yaada kanne eega murtiin natti kanname qotaa saniitiif hin dachii tana ciree fixa jeeqa yeroo irra deemu dhagaan maal jee garaa kee keessa anaatu jiraa jeefer dachii ati qottu anaa keessa jira qottee waan gootuun qabdu jee lammaffaa ibiddinis hooggansan ta'u jee hoogganaan nama hoogganu ibiddas ta'uun barbaachisu bishaanis ta'uun barbaachisu maaliifi yennaan ati si fayyadamuudhaafu dhagaan si maggaa taa'ee si fayyadamanii akkamitti hooggansa taata jeenati mana si dhiisanii si biraa deemuun taatu mana gubda sitti olloomuudhaafu sirraa fagaachuu nama feesisaa carraa hooggansaa ati argachuu hin dandeessu jee sirrii dhagaa namni hoogganaa tahee caasaa isaa ibiddatti shitu yaada namarraa fuudhuu hin dandeenye akka ibiddaan nama hafarsu amalli isaafitti nama harkifne hoogganaa miti imaamummaa masgidaati irratti rakkoo qaba dhugaan si himaadha nama masgida isaatii namni deeme masbiraa salaatu jira bar sababninis oowwa ibidda isaa dadhabee deema jala kanas tahuun hoogganaa irraan barbaachiftu dhimmi hooggansaa hubannoo muuxannoo aanotarraa godinarraa fudhachuu fedha dhugaan jirtus kanuma inni sadaffaadha hooggansa namni tahuu danda'u karaadha ji rabbiilleen qur'aana keessatti ihdina siraata almustaqiim جيمون جن رب قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وننتي هو جنموني كم إف قلنا جيبتشو تنو كنمته جتيه السلام عليكم